Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanaalii kanaa Kaaf Oromiyaa chaanaal hordoftan martuu, har'allee barnoota biraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Nu hordofaa isiniin jenna. Waahillan keessan warra maatii keennan ta'in share godhaatii affeeraa, dhufanii maatii kana haa ta'anii. Kaaf Oromiyaa chaanaal subscribe tolchaa. Achi booda ammoo ijoollee keessan ufiifis taa'atii hordofaa. Homa keessaa argattan, barnoota biraatiif isin kakaasaa, koottaa isiniin jenna. Sududumaan barnootatti seenna. Barnoonni hadhaa shaddaa keessa jirna. Barnoota 12ffaa, الدرس الثاني عشر, barnoota 12ffaa shaddaa keessa jirra. Shaddaa keessa har'a jiimiin irra jirra. Sidhaamni kalee sirraa itti fufna insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني عشر، الشدة. Waa'ee shaddaati jabeessuu jennee irraa mata duree irratti ibsine, kallatti man jiimiin itti fufna. Hamzaa fatxaa jiim shaddaa aj, jiim fatxaa ja, ajja. Hamzaa fatxaa jiim shaddaa aj, jiim kasraa ji, ajji, ajja, ajji, ajja, ajji. Hamzaa fatxaa jiim shaddaa aj, jiim dammaa ju, ajju, ajju, ajja, ajji, ajju, ajja, ajji, ajju. Haya. Hamzaa kasraa jiim shaddaa aj, jiim fatxaa ja, ijja. Hamzaa kasraa jiim shaddaa ij, jiim fatxaa ja, ijja. Hamzaa kasraa jiim shaddaa ij, jiim kasraa ji, ijji, ijja, ijji, ijja, ijji. Hamzaa kasraa jiim shaddaa ij, jiim dammaa ju, ijju, ijja, ijji, ijju, ijja, ijji, ijju, ijja, ijji, ijju. Haya. Hamzaa dammaa jiim shaddaa uj, jiim fatxaa ja, ujja. Hamzaa dammaa jiim shaddaa uj, jiim kasraa ji, ujji, ujja, ujji, ujja, ujji. Hamzaa dammaa jiim shaddaa uj, jiim dammaa ju, ujju, ujja, ujji, ujju, ujja, ujji, ujju. Hamzaa fatxaa jiim shaddaa aj, jiim fatxateen jan, ajjan. Hamzaa fatxaa jiim shaddaa aj, jiim kasrateen jin, ajjin, ajjan, ajjin, ajjan, ajjin. Hamzaa fatxaa jiim shaddaa aj, jiim dammateen jun, ajjun, ajjan, ajjin, ajjun, ajjan, ajjin, ajjun. Hamzaa kasraa jiim shaddaa ij, jiim fatxateen jan, ijjan. Hamzaa kasraa jiim shaddaa ij, jiim kasrateen jin, ijjin, ijjan, ijjin. Hamzaa kasraa jiim shaddaa ij, jiim dammateen jun, ijjun, ijjan, ijjin, ijjun, ijjan, ijjin, ijjun, ijjan, ijjin, ijjun. Haya. Ajja, ajji, ajju, ajja, ajji, ajju, ijja, ijji, ijju, ijja, ijji, ijju, ujja, ujji, ujju, ujja, ujji, ujju, ajjan, ajjin, ajju, ajjan, ajjin, ajjun, ajjan, ajjin, ajjun, ijjan, ijjin, ijjun, ijjan, ijjin, ijjun, ijjan, ijjin, ijjun. Barakallahu fiikum. Kitaabni qaayidaa nuuraaniyyaa kun huruufa shaddaa kana akkuma jiimiitti dhaabe. Inshallah yoo yeroo arganne takka takkaan katabne, waan jiimii gaditti ka akka haa, ka akka khaa, ka akka daal haga yaatiitti itti deemuu dandeenya hamzaadhaan jechuudha. Kaan ammoo shaakala keessatti inshaallah barnoota 13ffaa keessatti itti seennaa, shaakala gilgaala sukuuna irratti shaakala inni jedhu. Barnoonni hadhaaf asuma irratti xumurraa. Barnoota biraa qabadhee haga isinii dhiyaadhutti waahillan keessaniif share godhuun dagatinaa, koomantii gochuun dagatinaa, koomantiidhaan nu jajjabeessu, koomanii sooftii bareedduu waan irran nu jajjabeessitu kam akka dur kennaa jirtanii nuu kennaa isiniin jennaa. Waan balleessinellee nutti himaa, waan tolchinellee tolchitan nuun jedha inshaallah. Waan tajwiida waan garagaraa inshaallah barnoota wayita itti deebinu shaakala tajwiidaallee keessa deebi'aa. Amma xixiqqoo kitaabuma kana gadi geessuuf isinirraa jarjarree. Waan nu wajjin turtaniif barakadhaa, rabbi si waliin haa jiraatu. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.